Anaaf icciitiiwwan Eel-Tiivii kan jedhu kitaaba Beetii yookaan Beetleem Taaffasee barreessitedha. Kitaaba ishee kana keessattis dhoksaa fi icciitiiwwan kaameraa duuba jiran hedduu baastee barreessite. Beetiin kitaaba ishee afaan Amaariffaan barreessite kana keessattis icciitii du'a gooticha artist Hacaaluu Hundeessaa waliin wal qabate. Hacaaluun osoo hin ajjeefamin sa'a tokko dura bilbilee fi akka turre dubbattee jirti. Kanarratti artist Hacaaluu Hundeessaa maal itti matee ture kan jedhuu fi dhimma Jawaar waliin wal qabatee icciitii haaraa tokko kitaaba ishee kana keessatti barreessitee jirti. Guutummaa isaa afaan Oromootti isiniif hiikeen isiniif dhiyeessa. Hanga xumuraatti akka hordoftan kabajaan isin gaafadha. Yeroon isaa dukkana ture. Dubartii tokko waliin turtii waliin goonee hoteela Hiiltan keessaa bahee yeroon konkolaataa kokaafadhu Hacaaluu Hundeessaa naaf bilbile. Hacaaluu Hundeessaa gaaffiif deebiif Eel-Tiivii irratti guyyaa jimaata sana waan dhiyaatuuf akka hin guyyaafanne yookaan akka hin barfanne akeekkachiiseen bilbila cufe. Guyyaa sana dalagaan natti baay'atee baay'ee waan dadhabee jiruuf dafeen manatti gale. Akkuman mana geen namichi gimboota sabaatti beekamaan tokko naaf bilbile. Anis yeroo sana gaaffiif deebii Hacaaluu waliin goonuuf qophaa'aa waanan tureef boran siif bilbilan jedheen. Keessummaan kee eenyudha naan jedheem. Anis artist Hacaaluu Hundeessaatiin jedheem. Innis suuta jedhee kolfeem. Anis maali Hacaaluun haasaa gaarii dubbata? Oromoo birattis akka mootiitti ilaalaman ittiin jedheem. Yeroos namicha kana dabalate namoonni hedduun waan akkan Oromoon taaneetti waan na beekaniif dhugaama kee jettaa jedhee irra deebisee na gaafateem. Anis eeyyee sirriiman ittiin jedheem. Hacaaluu Hundeessaa yeroo jalqabaatiif qaamaan kanan arge guyyaa gaafa atileet Fayyisaa Leellisaa biyyatti galuuti. Anis gaaffiif deebii waliin godheen ture. Atileet Fayyisaa biyyasaa jalduutti sirni simannaa yeroo godhamuufitti anis affeerameen ture. Yeroonni jalduu seenu fardeeniin simannaan godhameefii ture. Hundi keenyayyuu yeroo laga tokko bira geenye konkolaataa keessaa buunee walitti marsinee atileet Fayyisaa Leellisaaf jaarsoliin sirna eebbaa gochaafii turan. Anis namoota hedduu gidduu hulluuquudhaan gara fuulduraan bahe. Namoonni achi jiranis eebba kana ilaaluuf wal dhiibuu eegalan. Anis isaan irraa siqaa osoon deemu afaan boollaa tokkorra yoon ga'u duubaan harki tokko na harkise. Anis nama na harkise galagalee yoon laalu Hacaaluu Hundeessaati. Hacaaluunis maaliif qofaa kee as dhufte? Eeggadhu ni kufta naan jedhe. Hacaaluunis namoota achi jiraniin asii deemsisaa ishee dabarsaa jennaan hunduu na jalaa siqee na dabarse. Anis achii nan sokke. Kana boodas Hacaaluu waliin yeroo hedduu wal quunnamne. Qaamaanis bilbilaanis yeroo hedduu waliin haasofneerra. Qophii an Eel-Tiivii irratti dhiyeessu irrattis affeereen mudannoon in irraanfatamne tokko nu mudate. Innis waraabbiidhaaf gara istuudiyoo yoo seenu balbala irratti na dhaabee ati miseensa abaawutii jedhii na gaafadhu jedhee na gaafate. Anis rifadheen dhuguma kee jettaa maal si fayyadan ittiin jedhe. Artistiin tokko ani miseensa abaawutii yoo jedhe jaalatamummaan nama biraa qabu ni dabala waan ta'eef akkanni eeyyee jedhu yaadeen ture. Innis na gaafadhu jedhee moolseeneen. Viidiyoon sun ammayyuu YouTube irra jira. Ati miseensa abaawudhaa jedhee yoon gaafadhu Hacaaluunis fuula isaa laaffisee lakkii naan jedhe. Maali akkasiin jedhama naan jedhee irra deebi'ee waanan dubbadhu na harkaa wallaalchise. Deebiin isaas akkas ta'a jedhee yaadee hin turre. Oromoo hunda abaawudha jedhanii ajjeesuuf akka toluuf jechuun naaf ibse. Gaaffiif deebii boodas wanti kun dubbii fida jechuun sodaadheen baay'ee raafameen ture. Garuu namoonni waa'ee isaa baay'ee osoo hin dubbatin irra darbanii. Hacaaluun yeroo hedduu namoonni yoo du'an akka fira isaatti kan ilaaluu fi hedduu of eeggannoo akka gochuun barbaachisu irra deddeebi'ee kan dubbatudha. Hacaaluun yeroo hedduu namni waan takka akka hin taaneef ni dhiphata. Yeroo hundaa yoo na argu of eeggadhu duutee gudii akka nu goone naan jedha. Ofii wareegamee gudii akka nu godhu hin hubanne ture. Hacaaluun hedduu waa shakka garuu sodaa tokko of keessaan qabu onneensa jagnummaa fi gootummaa kan uffatteedha. Bilbila baay'ee hin haasa'u. Shugguxiin isarraa adda hin ba'u. Hacaaluun akkanitti du'ee jedhan sun tasuma naaf hin liqinfamu. Hacaaluun nama falmataa fi onnee isaarraa gootummaan ibsuudha. Akkamiin osoo rasaasa tokko hin dhukaasin du'a kan jedhu gaaffii natti ta'a. Namni Hacaaluu ajjeese nama baay'ee namanuu fi itti siqu ta'a malee namni bakkee irraa dhufee Hacaaluu ajjeese tokkollee hin jiru. Hacaaluun osoo hin ajjeefamiin dura sa'a tokko dura naaf bilbilee ture. Garuu an bilbila irraa kaasuu hin dandeenye. Yeroos hedduu waan an dadhabee jiruuf bilbila koo saayilentii irra kaa'een gad ciisaa ture. Kanaanis bilbilanni bilbilu kana dhaga'uus hin dandeenye. Ergasii bilbila isaa yeroon deebisee bilbilu immoo bilbilli isaa hojjechuu dide.
Osoon gaafa sana bilbila sana argee Hacaalurra bilbila kaaseera ta'e Hacaaluun ooluu danda'a jedhee ammamma sammuun koo na gaabbisiisa. Ana dabalatee Hacaaluutti deeggartoonni sirna durii sirna nafxanyaa yeroo garaagaraatti nutti dhaadachaa fi nu dorsaa kan turanidha. Hacaaluunis kanarraa kaasee yeroo adda addaatti of eeggannoo akkan gochuu qabu na akeekkachiisa ture. Hanga ammaatti duuti Hacaaluu abjuu natti fakkaata. Muummichi ministeeraa paarlaamaa irratti jecha inni dubbateen wal qabate mufiin Jawaar waliin qaban hammaatee ture. Guyyaa sana immoo Jawaar LTV irratti gaaffiif deebii nu waliin qaba ture. Guyyaa sana kan gaaffiif deebii isa waliin godhu anasee'ee Jawaar eegaa ture. Jawaar mufii Abiy waliin qaban ifa baasee dubbachuu barbaadeeti. Boodarra hoogganaan qophii sanaa nama biraa qindeessuun Jawaar waliin gaaffiif deebii taasise. Jawaaris qibxata galgala dhiyaata ture. Jireenya koo keessatti qophii gaaffiif deebii akka guyyaa sanaa namoota hedduun daawwatamuuf eegame argee hin beeku. Gaafa wiixataa muummichi ministeeraa jechanni paarlaamaa irratti dubbateen wal qabate Jawaar Mohaammadis nutis beekannee da'oo qopheeffanneerra jedhee Facebook isaa irratti maxxansee ture. Jawaaris gaafa qibxata galgala TV keenya irratti dhiyaate gaaffiif deebii godhee ture. Gaazexeessaan gaaffiif deebii isa gaafatu danda'ee itti haasa'uu dadhabe. Jawaar akka garaasaatti haasa'a ture. Yeroo kanatti namoonni miiliyoonaan lakkaa'aman karaa foddaatii fi ilaalaa turan. Sa'a muraasa booda biyyi jeequmsatti kaate Jawaar marfameera jedhame. Kana booda yaadatu sammuu koo jeeqe. Jawaar kana kan ta'eef sababa TV keenya irratti dhiyaatee fi jedheen yaade. Namni kun akka tasaa yoo du'e balleessaan kanaa eenyu ta'a? Yoo bari'u maaltu uumama kan jedhu sammuu koo keessatti yaadaan bule. Kanaanis irrimni ija kootti hin dhufin bule. Gara biiroo kiyyaatti dafeen ganamaan deeme. Guyyaa sana obbo Andaargaachoo Zigee waliin gaaffiif deebii gooneen dafee sa'a laaqanaatti gara manaatti deebi'e. Kamisas jeequmsi jabaatee itti fufe. Jawaar haala akkamii keessa akka jiru gaafachuu barbaadeen mana Jawaar dhaquuf konkolaataa kaafadhee ka'e. Anis naannoo Boolee ga'ee gamoo Friendship biraan jalladhee gara mana jireenyaa isaatti yoon siqu akkanaan konkolaataa qabadhee seenuu hin dandeenye natti himan. Osoon kanaan rakkadhaa jiru eegdota Jawaar keessaa namni tokko naannoo kootti yoo dhiyaatu akka inni ol na galchuufan gaafadhe. Innis tole jedhee bilbilaa fi furtuu konkolaataa kiyyaa narkaa fuudhee mana Jawaaritti ol na seensise. Manni Jawaar namootaan guutameera. Namni hundi mataa gadi buusee ta'a. Anis ol seeneen soofaa isaarra taa'e. Bakka kana hojjettoonni OMN hojiin itti baay'atee of hin beekani. Tamsaasa kallattii irra waan jiran natti fakkaatu. Eegdonni Jawaar gara mana duubaatti nageessanii achi namoonni seerarra guutanii taa'u. Rifadheen achuma taa'e. Gara fuulduraa yoon ilaalu Jawaar fuuldura isaanii taa'a. Hacaaluunis achi taa'a ture. Ka'ee nagaa na gaafate. Hacaaluun hedduu jijjiirame. Fuulli isaa baay'ee waan aaree jiru fakkaata. Rifeensi isaas faffaca'ee jira. Callisee aaree dubbata. Jawaar nyaattee olte gadheen jedhee amma dubbatee wacaa. Gaafa ilaalu haalli isaa nama sodaachisa ture. Hacaaluu namni jaallatu waan jalaa du'u itti fakkaata. Ofii isaatii waan du'a sodaa. Miti waan du'a sodaachisu fakkaata. Anis Jawaaritti siqeen bira taa'ee nagaa gaafadhe. Jawaaris xiqqoo seeqqatee deebisee bilbila isaa xoxoqootti ka'e. Haalli achiin sodaachisee anaa deemuuf ka'u jaarsolii biyyaa fi abbootiin gadaa Jawaariif Abiyyii walitti araarsuuf balbala irra ga'u isaaniin dhagee. Anis deebi'ee taa'een akkaataa isaan itti araarsan ilaaluu fi bakka kiyyaatti deebi'ee eegdonni Jawaar bilbilanii Jawaaritti osoo himaa jiranii Hacaaluun adda kuchisiise. Hacaaluunis hundi isaanii akka ol galanii fi bilbila isaanii akka ala ka'an akeekkachiise. Jawaarii fi Hacaaluun hedduu waliif galu turanii waliin mari'atu waliin murteessus turan. Kana boodas abbootii gadaa fi jaarsoliin biyyaa dhufanii ol seenan. Jawaar fa'aa waliinis mari'achuu jalqaban.